kitaaba ibbasadi ofii kooti barreessu kitaaba 1,000 namaaf gulaalu amma 32 barreesseera kitaaba 116 gulaaleera ijoollee Oromooti. Akkam jirtan daawwattoota keenya akkuma argitan qophii kiyyaarraa mul'ataa fi karoora keessummaa kiyyaatiin jalqabee na wajjin turaan affeerra kiyya. Gara sagantichaas dabarsaa beekan mee of beeksisi. Beekan Gulummaarra naan jedhama egaa Yuunivarsiitii Jimmaa digirii jalqabaatiif afaan Oromoof ogbarruu fi folkloorii achii baradhee fixee achi Yuunivarsiitii sana keessa qabxii gaarii fiduudhaan Yuunivarsiitii Ambootti immoo barsiisaan ta'ee Yuunivarsiitii Ambootti waggaa tokko barsiiseen Yuunivarsiitiin Amboo digirii lammataatiif Yuunivarsiitiin Finfinneetti na ergee muummeedhuma wal fakkaatuun afaan Oromoo fi ogbarruu barsiisummaadhaan xumureen Yuunivarsiitii Ambootti ammas deebi'ee takka barsiiseetan waggaa PhD kootiif immoo Yuunivarsiitiin Finfinneetti ol deebi'een afaaniif aadaa irratti waggaa 3 qoradheetanii barnoota PhD sanatuun xumuriin as gara biyya Ameerikaa kana dhufee Yuunivarsiitii Harvardii tanii waraqaa qorannoo tokko waggaa tokkoof hojjedhee amma baranaa isaa xumureen jira. Yeroo silaalu atu dargaggoodha. Umrii keessa gaafachuu baadhus yoom jalqabdee kana hunda hojjettee waggaa meeqatti barumsa jalqabdee kana hunda akkamiin hojjette? Dhugummaa dubbachuudhaaf taanaan egaa mana barumsaa akka magaalaa kanaatti miti kanati kunuunsamtee barattu baay'ee rakkina guddaa jira. Ofiin of barsiifnaa funyoo foonee maal goonee wantoota adda addaa mala adda addaattiin galii argatan uumneeti kan of barsiisaa turre. Haa ta'u malee barumsi akkuma naga'uun immoo akkuma umurii barumsaatiin ga'u immoo mana barumsaan seenee achuma keessatti mana barumsaa karaa ittiin qabsoo ittiin jireenya fooyya'aatti ce'an jennee waan amannuu fi caalaatti argitee isaan dabalee gaa mul'anni sii dabalamaa dhufa waa akkaata hojjetu waa akkaa gootu jijjiirama wayii akka fiddu kun gaa kutaa 7 utuu hin jiruuti yaadi ogbarruu kanana keessa jira ture manneen amantaa irratti garaagaraa irratti deemee walaloo dubbisuu waan akka diraamaa dooyii adda addaa qopheessuudhaan xiyyeeffannaa gaafan argadhu kennaan sun akka keessa jiru beekeetan irratti dalaguu jalqabee jechaadha. Egaan akkuma duraan natti himte kitaabota 30 ol barreessitee maxxansiteetta kaan immoo karaa jiranii irra jirii yookaan immoo baay'inaan qabiyyeen isaanii maalinni mee amma tokko mee akka fakkeenyatti lamaan tokko natti himi. Qabiyyeen isaanii waliigalatti maal qabataa qabiyyee afaanii afaan Oromoo gaafa jennu dubbachuusaa qofatu hin taane saayinsiisaa barreessuusaa dubbisuusaa haala dhaggeeffachuusaa haala caasaa afaan tokko keessa dhimmoota jiran hunda kan qabatudha. Folkloorii yookiin waan aadaa immoo kan qabatudha waan asoosamni achi keessa jira kalaqii walaloo achi keessa jira. Almost waan afaan keessatti qoratamuu danda'amu waan anthropology Oromoo keessumattuu nyaata aadaa Oromoo waan hundumaa irratti waan qabatu kana kitaabattan garee qoqqoodee fi bifa kitaabaatiin qoosaan jira koomediin adda addaa kan bashannansiisan nama barsiisan kitaabota 3 barreesseera Qasaatii Nadhii fi Kikilcha kan jedhu akkuma maqaa isaanii kofalsiisaa garuu barumsa kennaa. Kitaabota kana barreessuu irratti waan si quunnameetti akka dargaggeessatti yookaan akkuma waliigalaatti biyya keessatti kitaaba namni barreessee maxxansuudhaa bu'aa baay'ee jira jedhama. Qarshii argachuudha mana maxxansaa argachuudha erguma maxxansitee immoo nama bitee dubbisu fi waan itti baaste san deebistee argachuu irratti hin ulfaataadha. Maatii kitaaba 32 yeroo barreessitu kana akkamitti keessa dabartee ammam dubbifamaniiru kitaabonni kee? Baay'ee gaarii baay'ee ulfaadhu keessumattuu barreessitootaaf galii argachuun akka qabatama biyya keenya Oromiyaa keessatti baay'ee cimaadha. Hin barreessitaa tolafaa namaa nu harkaa fuudhee maxxanfatee dhimma galii sanatti fayyadamu namoota keenya utuu hin taane namoota biraa namoota gosa biyya sana keessa jiran garuu daldala irratti kan beekaman afaan keenya illee kan hin dandeenye isaaniif haa kennina. Yeroo baay'ee isaan dubba baay'ifatee hammam dubbifamaani baay'ee dubbifama kitaabii tokkichi qofa kan al5 jaarra deebi'ee riipiriinti ta'ee jira baay'eetu jira dubbifame fakkeenyaaf yoo fudhatte ilaalte kooticha kota'ame kan jedhu gindillaa kitaaba jedhu kitaaba giimii jedhu isaan kun irra deddeebi'anii maxxananiiru kana garuu qaama ta'e tokko laadhee qaamni sun ammayyuu itti fufee maxxansaa jira garuu kan si ajaa'ibu rakkoo baay'eetu immoo jira hamma kana maal si godhu
to'annaan gama mootummaatiin qabiyyeen isaa waan barbaade yoo ta'u maaqoo isaayyuu hin taane maal immoo barreesse mukti irra jiru kun odaan kun maani namichi dhagaa baatu kun maani maal mul'isuu barbaaddeetu kan jedhamu yerootti waamte qoratamtu jira telefoona kee argatu telefoona keetiin si doorsisu iddoo barbaachisaa ta'etti doorsisarra darbanii mana hidhaatti barreessitoota baay'ee naqaniiru rakkoonsa tokko lama jedhamee kan dubbatamu miti kun garuu wanti guddaan gammachuu jabaa sii laatu waan akka abjuutti keessa keetti qabatte gadi sii dhangala'uu isaati amma naan yeroo hunda gammachuun na keessa jiru maali yaadi koo yeroo hunda yaa'aa waan ooluu fi maallaqa isaa argachuurra gammachuu xiinsammuu ani itti boqodhutu madaala waan kaasuu fi dhalli namaa immoo jiraateeruma darbaa wanta kan biraa miti wantoota na keessa jiran sana asoosamaan qabee qoosaadhaan qabee kalaqaaf oolaatiin mi'eessee dhalootaaf hambisee darbuun koo akka injifannoo fi badhaadhummaa guddaattan isa ilaalaan. Amma immoo ka erga biyya baatee as Ameerikaa dhuftee turteetta xinnoo barumsaaf Harvard University jirta maal qoratta maal barachaa jirta jireenyi biyyaati kanasii akkamii itti barte? Galatoomii ulfaadhu amma gaafa argitee yuunivarsiitii Finfinneeti kallattumaan gara yuunivarsiitii Harvard hagayya 16 bara 2015 dhufee amma waggaa tokko fixuuf hin jedhaa ji'a tokko naafe jechuu danda'ama kana keessatti egaa wanta guddaan baradhee wanta guddaan joonjeesi kana gaafa jettu barnooti yookiin immoo haalli atiitti biyya ambaa kanatti qorannoo qoratan waraqaa qorannoo dhiyeessan bilchinni isaanii ciminni isaanii garaagarummaa guddaa qaba achitti biyya sana keessatti argitee daba seenaatu jira waan garaa keetii yuunivarsiitii keessatti kaatee dhangalaasteef nagaadhaan hin jiraattu asitti garuu mirgi dubbii eegamaadha qorannoodhaan hamma qorattee argisiistetti waan barbaadde dubbatu waan barbaadde irratti yaada kennu hin dandeessaa kana inni lammataa hayyoonni as jiran baay'ee ciccimoo akka isaan ta'anidha anillee qorannoo kan irratti hojjedhe waan qorannoo sana xumuree fixeera dhiyeessee fixeera waggaa tokkoo fi kan naa kennamee ji'a 10 fi waanuma Oromoo irratti hojjedhe nagaa fi dimookiraasii barbaacha barattoota Oromoo fi deebii mootummaa abbaa irree Itoophiyaa jedheen hojjedhe. Isa barattoonni kun yeroo adda addaatti sochii gootu kanaaf sochii karaa nagaa karaa nageenya karaa dimookiraasii haa furamu jedhanii harka qullaa ba'anii waraqataan qalamaan ijoolleen gaafatan kana rasaasaan deebi'uufaa du'aan ajjeechaadhaan barbadaa'uudhaan hidhaadhaan deebi'uu kananii isa kanan agarsiise gaafa sanaa waan addaa ture waraqaa daree wajjin barataa ture keessatti xiyyeeffata guddaa argatee hamma kaampaasiin sun poolisoota dhaabuutti gaafaan wanta kana bifa argamuun slaayidii irratti suuraa yeroo barattoonni dhaaman gidirfaman kana hunda argisiisa yeroo noo jedhe waraqaa addaa jedhameellee sartifaayina godhanii waraqaa piroojeektii waggaa meeqa nama barbaadu ture gabaabsee argisiisee achi keessa Oromoo waan jedhanii baay'een beekani jechuun hin danda'ama Oromoon maal akka ta'e nan barsiisee achi keessaa achi ka'ee ministeera lammaffaatti immoo afaanuma kanan sin barsiisaa afaan gaanfa Afrikaatti sadarkaa sadaffaa irratti dubbatamu afaan miiliyoonni hedduun dubbatudha gaafa jedhu jaallatanii sirna barnootaa silabasii hojjedhuu fidanii silabasii ji'a tokko naa kenninaan guyyaa tokkotti fixee borumtiisaa dhaqee kennee guyyaa sadaffaatti appiruuf naa godhanii itti fufeedhanii nan barsiisee nan xumursiisee ijoolleen dubbachuu jalqabanii. Barattoota meeqa qabdaa akkamitti yeroon si ga'ee kan hundi hojjetta? Argitee inni sun fedhagaa tokko seenaadha ammas lafa sana keessatti afaan 48 afaan Afrikaa 48 kennamaa jira yuunivarsiitii Harvard keessatti yeroo ammaa kana haa ta'u malee afaan miiliyoonni 50 ol dubbatu dhiisiiti sababa irratti hojjetaniif afaan namoonni miiliyooni 5 dubbattullee iddoo guddaa kennanii daree bal'aa keessa ta'anii fakkeenya afaan Tigriffaa fudhattee ilaalte nama 20 oltu barata an garuu barana waan jalqabeef ijoollee 3-4-5 irratti jalqabean maaliif dhagaaniin beekan faayidaa isaas hin beekan dura akka seenaa biraatti itti himameera waan Oromoof waan afaan Oromoo Afrikaan afaan Afrikaa dipaartimentii yuunitii qaba Harvard keessatti haala gaariidhaan kan si ajaa'ibu afaan Oromoo jedhamee miti oofisii isaanii keessatti kan barreeffamee jiru afaan gaallaa jedhanii barreessanii isa fuudheetan achi keessaa haqsiiseetan gara afaan Oromootti jijjiiru. Hojii baay'ee hojjechaa jirtaa milkaa'as jirta jechuudha. Egaan karoora kee yeroo dheeraa keessatti kitaaba 300 barreessuu akka barbaaddu natti himteettaa daawwattoonni keenyas arganiiru. Akka amma deemaa jirtu kanatti achi ga'uun kee waanumaan oolle ammas milkaa'ina si hawwina.
Walumaa galatti amma waan Yuunivarsiitii Harvaarditti waan hojjechaa jirtu kana nutti himteetta piroojeektii kaanis qabaachuu dandeecha. Walumaa galatti fuulduratti karoorri kee waliigalaa maalinni? Karoorri koo amma achi keessatti ammayyuu dookumentarii dipaartimentii barattoota antiroopooloojii wajjin wal taanee kan warma faranjoota sanatu dhimma sanarratti ilaallaa jedhanii amma torban darbe keessa isa hojjetaa turre. Arkaayif godhanii achi keessa ol kaa'uu barbaadu. So isa kana jalqabneera waan Oromoo ilaallatu mara iddoon argamee fi iddoon kennamee fi akka hojjetamu. Inni jalqabaa immoo fuulduratti maanni warshaa ogbarruu addunyaa waan mee barreessitoota faca'an kana guutuu biyya lafaarra haalli itti afaan barsiifamaa jiru kana akka inni toora qabatuu fi ol jedhee Oromoo Literature Industry jedhee weebsaayitiidhaan maal marsariitii adda addaan fuula feesbuukiitiin waan illee jalqabeera waan garaagaraa gahee laadhee fi qooda laadhee fi sirna isaarratti maal isaarratti saayinsii isaarratti yeroo na fudhataa hojjechaa jira. Hawwiin koo inni guddaan waan Oromoo fi waan afaanii fi waan aadaa Oromoo karaa akkamiin qixa addunyaa irratti bahee akka lallabamu taasisuu irratti halkanii guyyaa hojjechuudha. Barreessaa fi barsiisaa Beekan Gulummaa yeroo keetiif akkasumas immoo muuxannoo kennuun hiruu keetiif faarana si galateeffadha.